Yoo yaajannirraa jaallatamoo daawwattoota keenya FIB irraa oduu yeroo kanaatii fi qabannee dhiyaanneen isinitti himaa kan isinitti himu Daani'el Tasfaayitii hanga xumuraatti nu faana tura. Lammiileen Itoophiyaa hundi dhimma idilee isaanii yeroof tursiisanii humnaa fi meeshaa qabaniin gara adda waraanaa akka duulan muummeen ministeera Abiy Ahmed gaafatanii jiru. Ameerikaan ammoo humnootiin CPLF waraana Dassee Kombolchaa fi naannichatti babal'isan dhaabuu dabalatee naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa akka ba'anii fi gaafattee jirti. Beenyaa Shiramuu akka taanutti dhiyeessa. Lammiileen Itoophiyaa hundi dhimma idilee isaanii yeroof tursiisuun humnaa fi meeshaa qabaniin gara adda waraanaa akka duulan muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed gaafatan. Dirqamni Itoophiyaaf duuluu kan hunda keenyaati malee qaamni addaa du'a addaa akka du'u irraa eegamu hin jiru jedhan muummeen ministeera Abiy Ahmed. Waamichi muummeen ministeera Abiy Ahmed taasisan kun wayita finciltoonni Tigraay fi humnootiin mootummaa Itoophiyaa magaalota Walloo akka Dassee fi Kombolchaa to'achuuf lola jabaa gochaa jiranittidha. Lola hamaa torban darbe keessa godhamaa ture hordofee sanbata darbe finciltoonni Tigraay magaalaa Dassee to'ataniin booda humnootiin mootummaa magaalicha harkatti deebifachuu gabaasaaleen ni himu. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed uummanni keenya dhimma isaa idilee yeroof tursiisee finciltoota Tigraay yookaan kan mootummaan shororkeessaa jedhee waamu owwaaluuf meeshaa fi humna argame maraan gurmaa'insa seera qabeessa ta'een duuluu qabaa jiran. Ameerikaan immoo gama isheetiin humnootiin TPLF waraana Dassee Kombolchaa fi naannichatti babal'isan dhaabuu dabalatee naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa akka ba'aniif waamicha taasifte. Dubbiimaan State Department Ameerikaa Ned Price ibsa sanbata galgala baasaniin waraana kaaba Itoophiyaatti babal'achaa jiru Ameerikaa baay'ee akka yaaddesse himan. Kanaaf qaamoleen waraanicha keessatti qooda fudhatan hundinuu gargaarsi namoomaa dhorkaa tokko malee akka qaqqabuuf hayyamuu fi haala mijeessuu akka qabanis irra deebiin waamicha dhiyeessaniiru. Dabalataanis qaamoleen hundinuu namoota nagaaf eegumsaa akka taasisanii fi mirgoota namoomaa sarbuu akkasumas seera namoomaa idil addunyaa cabsuu akka dhaabaniif gaafataniiru. Kana malees kanneen mirgoota sarbanii fi miidhaa qaqqabsan itti gaafatamuu qabus jedhan dubbiimaan kun. Waraanichi dhaabbatee mariin furmaataa akka argatu dhiibbaa gochuu kan itti fuftu Ameerikaan humnoonni Tigraay waraanatti bana naannawaa Dassee fi Kombolchaatti godhan akka dhaabanii fi naannoo Amaaraa keessaa akka ba'an gaafatteetti jechuun BBCtu gabaase. Biiroon daandiiwwanii fi loojistiikii Oromiyaa kontiraakterootaa fi gorsitoota waliin raawwii hojii kurmaana tokkoffaa fi kallattii gara fuulduraa irratti mari'atee jira. Marii magaalaa Adaamaatti taa'e kanaanis raawwii hojii ijaarsa piroojeektoota daandii riqichaalee fi suphaa daandii irratti kontiraakteroota gorsitootaa fi qooda fudhattoota waliin marii taasisee kallattii kaa'atee jira. Lalisaa Alamuu hordofeera. Biiroon daandiiwwanii fi loojistiksii Oromiyaa kontiraakterootaa fi gorsitoota waliin raawwii hojii kurmaana tokkoffaa fi kallattii gara fuulduraa irratti raawwii hojii ijaarsa piroojeektoota daandii riqichaalee fi suphaa daandii irratti kontiraakterootaa fi gorsitoota qooda fudhattoota waliin onkoloolessa 30 Adaamaa galma Abbaa Gadaatti marii taasiseen kallattii kaa'eera. Hooggantuun biiroo daandiiwwanii fi loojistiksii Oromiyaa Injiinar Heelan Taammiruu kallattii kennaniin piroojeektoota qulqullinaan yeroo qabame keessatti xumuruun tajaajila uummataaf banaa taasisuun kanneen hojii boonsaa hojjetan galateeffachuudhaan kontiraakteroonni waliigaltee raawwachuun yeroo qabame keessatti ariitiidhaan hojiitti galuu akka qabanis kallattii kaa'aniiru. Kontiraakteroota harkifatanii hojiif beellama dheeressan irrattis ammoo sirni itti gaafatamummaa hojiirra kan oolu ta'uu Injiinar Heelan Taammiruu ni ibsu. Piroojeektootni keenya baay'een isaanii haala gaariirra jiru. Har'a kan kurmaana tokkoffaa gamarra irra laallee isa gaariirra jiru jajjabeessaa isaan immoo piroogresii gadaanaarra jiru immoo wal gorsaa wal gargaaraa hojjechuuf yaalaarra jechuudha. Itti aanaan biiroo fi hojii gaggeessaan damee misooma daandiiwwanii Injiinar Kadir Huseen abbaan taayitaa Oromiyaa duraanii gara biirootti ol guddachuun isaa biirichi hojiiwwan garaagaraa of harkatti qabatee itti gaafatamummaa guddaadhaan akka hojjetuuf gumaacha guddaa qabaataa jedhani. Biiroon keenya akkuma jettan abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa ture yeroo ammaa gara biiroo daandii fi loojistiikii jedhamutti jijjiirameera. Maqaa qofa odoo hin ta'in gahee hojii isaattuu dabaleeti. Gaheen dura yeroo abbaa taayitaa daandiiwwanii turetti ture naannoo gahee 25 ture. Amma naannoon 4 itti dabalame naannoo 29tti gahee hojii 29tti ol guddachuu danda'ee jira. As keessatti duraan ijaarsa daandii fi riqaaleeti ijaaruuf bulchuu qofa ture. Amma immoo terminaalota adda addaa terminaalii bidiruu iddoo oomishni qonnaan bulaa turuu danda'u buufataalee
konkolaataa baay'ee integrated ta'e tajaajila adda addaa iddoo tokkotti kennan. Akkasuma immoo buufata xiyyaaraa xixiqqaa naannoo keessatti ijaaramu kun itti dabalameeti sadarkaa biirootitti ol guddatee maandeetiin hojii isaatii fi gaheen hojii isaallee ka dabale. Isumarra dhaabbanneeti amma hojiilee ijoo lachuu qorachuutti jirra. Hojii akka daandiittis jiru. Hojii duraan immoo biiroo yookaan abbaa taayitaa geejjibaa keessa jiru kan amma terminaalota adda addaatii fi buufataalee konkolaataatiin ol qabatu baay'ee isa qorataa jirra. Haaluma kanaan akka daandiitti fi riqaaletti naannoo riqa 62 kan sadarkaa naannootti riqa gurguddaa aga meetira 20 fi 20 olii fi aga 150 oliitti kan sadarkaa naannootti ijaaramu. Isaan kunniin irra caalaa kurmaana tokkoffaa kana keessatti yeroo qophii waan ta'eef qophiin maal fakkaata ka jedhuu fi bakka roobni hojjechiisuu danda'utti immoo raawwiin hojii maal fakkaata ka jedhu kalaalaa turre. Haaluma saniin hanga ammaatti bara kana keessa riqaaleen naannoo 4 ta'u xumuramanii jiru kurmaana tokkoffaa keessaa kuuwwanis bakka roobni hin galchines qophiin xumuramee hojiitti galuudhaaf qophii irra jiru. Akkasuma immoo daandii dheerinni isaa naannoo 245 ta'e bara kana ijaaruu fi kana keessaa toora 16 xumurree wal harkaa fuuna jenneeti karoorfannee deemaa turre. Haaluma saniin kiiloomeetira 26 kurmaana kana keessa ijaaruun danda'amee jira. Akkasuma immoo warri xumuramuu fi dhiyaates naannoo daandii 4 xumurree wal harkaa fuudhinsaaf qopheessuu ka jirru yoo ta'u, kanumaan wal qabatee loojistikii keessattis warri haarawa kennuuf deemnus jira, warri hojii keessas jiru naannoo 6 jira. Isaanillee raawwiin isaanii waliigalaatii fi bara kana sochiin maal akka fakkaatu laaluudhaaf kamarirra jiru ta'udha. Konistiraakshinoonni waltajjicha irratti argaman tokko tokkos kallattii kaa'ame irratti jabaatanii hojjechuu akka qaban ibsu. Keessumaa kan keenya gorsaadha waan ta'eef haala diizaayinii qulqullina hojii eeguudhaaf diizaayinii dafanii kontiraaktaraaf dhiyeessuudhaan rakkoo jiru immoo dafanii gara kontiraaktaraattis karaa kiliintiis yoo ta'e karaa abbaa taayitaas dafnee sanatti dhiyeessuudhaaf duraan dabarsinee gufuu jiru. Gufuu saayitirra jiru waa'ee raayitoo fi mirga daandii wal qabatee waa'ee bakka cirrachaa konistiraakshii maatiriyaal wal qabatee kana dura dabarsinee furree kontiraaktara wajjin waliin qindoomnee yeroo gabaabaa yeroo piroojeektiin taa'amee asitti akka xumuramu karaa keenya gahee gumaachuudhaaf ammallee sanuma jira piroojeektii adda addaa ni qabna. Haaluma sanaan deemaa jirra jechuudha. Bara kana akkuma walgahii irratti ka'aa ture wanna jiruun qulqullina haala qulqullina qabuun wanna nu harka jiru hojjennee fixuudhaaf kaka'umsa guddaa qabna. Kanas immoo itti amanee hin fidne hojiin nu harka jiru olmost wanna dhumaa jiru waan ta'eef xiqqoodha isa bara kana ji'a 2-3 booda wanna nu bira jiru fuulduraa immoo kaara bibbi. Biirichi gorsitootaa fi konistiraaktaroota hojii isaanii irratti amanamummaa fi qulqullinaan raawwii fooyya'aa galmeessisaniif waraqaa ragaa fi addatti ammoo dhaabbilee konistiraakshanii 3f beekamtii kenneera. Finciltoonni Tigraay magaalaa Kaaba Walloo Kombolchaatti dargaggoota 100 ajjeesan jechuun mootummaan federaalaa himate. Shororkeessaan TPLF magaalaa Kombolchaa lo'ee seenuun har'aalkan dargaggoota magaalattii 100 hiriirsee ajjeese jedhan dubbi himaan mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu ibsaa wiixataa miidiyaaleef kennaniin. Dabalataan finciltoonni Tigraay lo'anii kan seenan magaalaa Dassee fi Kombolchaa keessatti qabeenya saamuu barbadeessuu simaniiru jechuun FBC'n gabaaseera. Finciltoonni Tigraay sanbata magaalaa guddittii Kibba Walloo Dassee sanbata ammoo Kombolchaa to'achuu isaanii beeksisanis mootummaan ammoo magaalotni kunneen to'atamuu waakkatee jira. Naannawaa magaalota kunneenitti lolli jabaan adeemaa akka jiru gabaasaaleen mul'isaniiru. TPLF amma dura dhimma ajjechaa kanarratti deebii hin kennine. Amma dura lammiilee nagaa irratti haleellaa raawwachuun deddeebiin komee irratti ka'uus waakkataa tureera. Galmee himata obbo Jawaar Mohammad faa namoota 24 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa fuudhuu fi har'atti beellamee turus jechi ragaalee hin fudhatamin hafee jira. Muluu Asaffaa. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa har'arraa eegalee galmee obbo Jawaar Mohammad faa irratti
jecha ragaalee abbaa alangaa dhaga'uudhaaf beellama qabatee ture. Galmeen himata obbo Jawaar Mohaammed faa namoota 24 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa fuudhuuf har'atti beellamee turus jecha ragaalee hin fudhanne. Abukaatoon himatamtoota obbo Kadir Bulloo gareen abukaatotaa himatamtoota ajaja mana murtii obbo Jawaar Mohaammed faa dabalatee namoonni 4 dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti haa ilaalamu jechuun murteesse mormuudhaan mana murtii waliigala federaalaatti oliyyannoo galfachuu isaanii BBCtti himaniiru. Mana murtii waliigala federaalaatti dhaddachi oliyyannoo yakka lammaffaas oliyyannoon abukaatotaa ilaalamee murteen hanga kennamutti adeemsi jecha ragaalee fuudhuu akka hin adeemsifamne dhorkuu isaa obbo Kadir himaniiru. Obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Adaanaa fi obbo Dajanee Xaafaa murteen manni murtii kennu qaama seera raawwachiistuun kabajamaa hin jiru. Qaamni seera raawwachiisu hanga seera hin kabajnetti mana murtiitti hin dhiyaannu jechuun dhaddacharraa hafuu isaaniitiin dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti akka ilaalamu manni murtii ajaja kennuun isaanii yaadatama. Manni murtii waliigala federaalaas oliyyannoo abukaatotaa kana ilaaluudhaaf akka lakkoofsa Itoophiyaa 7 bara 2014tti beellama qabateera. Gama biraatiin ammoo abbaan alangaas akkaataa ragaaleensaa jecha itti kennaniin ilaalchisee mana murtii waliigala federaalaatti oliyyannoo dhiyeeffachuu isaa dhageenyeerraa jedhaniiru abukaatoon himatamtoota obbo Kadir Bulloo. Haa ta'u malee abbaan alangaa oliyyannoo dhiyeeffachuu isaa mirkaneeffachuudhaaf yaaliin taasisnee hin milkoofnes jedhaniiru. Mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi shororkaa fi yakkoota dhimmoota heeraa tokkoffaa galmee obbo Jawaar Mohaammed faa namoota 24 irratti ragaaleen abbaa alangaa dhaddachaa banaa fi ifatti jechi isaanii akka kennan murtii kennuun isaanii yaadatama. Ji'a Waxabajjii bara 2012 keessa jecha artistaa Haacaaluu Hundeessaa booda kan qabaman obbo Jawaar Mohaammed fi namoonni galmee isaanii keessatti argaman kanneen biroo labsii yakka shororkeessummaa ittisuu fi to'achuuf ba'ee labsii yakka telekoomii labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaa waraanaa fi seera yakkaa biyyattii keewwata garaagaraa darbuun ture kan himanni irratti baname. Manni murtii olaanaa federaalaas himatawwan labsii bulchiinsaa fi to'annoo meeshaa waraanaan wal qabatan 6 akka addaan cita murteessuunsaa ni yaadatama. BBC wabeeffanne. Hojiin suphaa maddaan isaa gibee tokkoffaa bishaan osoo hin dhangala'in milkiin geggeeffamuun ibsame. Teknooloojiin deeggaramuun maddaan isaa gibee tokkoffaa bishaan osoo hin dhangala'in hojiin suphaa milkiin geggeeffamu hojii geggeessaan buufatichaa obbo Dassaaleny Nuguseen eeraniiru. Dhaabbanni Chaayinaa CGGC jedhamu hojii suphaa kana raawwachuu ragaan humna elektirikii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Maddeen isaa gibee tokkoffaan bara 1996 tajaajila laachuu kan eegale yoo ta'u meegaawaatii 184 annisaa maddisiisuu danda'as jedhameera. Dhaabbanni Sandescribe and Communication jedhamu barattoota isaa baatii 10 oliif leenjisaa ture eebbisiisee jira. Dhaabbanni Sandescribe and Communication gaazexeessaa dhaabaa wayyeessaatiin kan hundeeffame yoo ta'u barattoota isaa tooftaa fiilmii barreessuu, qindeessuu, taatummaa fi tamsaasuu akkasumas immoo gosawwan aartii garaagaraan kaffaltii malee bilisaan leenjisaa kan ture giddugala aadaa Oromootti eebbisiisee jira. Hojii geggeessaa olaanaa dhaabbata Sandescribe kan ta'an obbo Tasfaayee Mokonnoon haasaa taasisaniin afaan Oromoo afaan barreeffamaa ta'urra darbee afaan fiilmii akka ta'uu fi dhaabbanni keenya kana caalaa cimsee hojjeta jedhaniiru. Yuunivarsiitiin Dambidolloo leenjii ga'umsaa fi hubannoo dhimma malaammaltummaa irratti kennu eegalee jira. Yuunivarsiitii Dambidollootti Daayirektoreetiin hordofii naamusaa fi farra malaammaltummaa ogeessota manaajimentii lafa magaalaa bulchiinsa magaalota aanaalee godina Qellem Wallaggaa keessatti argamanii fi leenjii ga'umsaa fi hubannoo dhimma malaammaltummaa irratti kennu eegalee jira. Tiyaanaa Pirezidaantiin damee barnootaa yuunivarsiitichaa kan ta'an Dr. Bulii Yohaannis guddina biyya tokkoo wantoota quucarsan keessaa malaammaltummaan adda duree irratti akka argamu caqasaniiru. Leenjicha kana kan eegalchiisan Tiyaanaan Pirezidaantii damee barnootaa yuunivarsiitichaa Dr. Buliin akka jedhanitti malaammaltummaan tajaajila si'ataa lammii mara bira akka hin geenyeef kan danqu waan ta'eef hunduurratti duulu akka qabu dhaamaniiru.
Jalatamoo daawwattoota keenya FIB irraa oduu isin daawwachiisaa turre kan hangammaatti daawwattanidha. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jenna. 75-76 irratti nu barreessaa oduu wayitaawoo kan biyya keessaaf kan idil addunyaa argachuu akka dandeessan isin yaadachiifna. Daani'el Tasfaayitii FIB'n qophiin isaatti fufee jira daawwadhaa. Yeroo gaarii.